Namichi kaleessa ani jaalallee ayyuuti jedhee iddoo du'ee boolla keessaa ka'ee dhufee arrammoo maal jedha seetanii ayyuudhaaf sagalee yaa taanu ayyuun miidhamaa jirti haati manaa kiyyaa uleedhaan rukutamaa jirti dabadabamaa jirti sagalee yaa taanuuf jedhee arrammoo kombortaasaa uffatee biqqi jedhee jira. Ajabba nama jechisiisa. Wanta baay'ee arguuf jirra. Nageenyi Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Hordoftootaaf jaalatamtoota maatii chaanaala kootii akkam fayyaa jirtu annagaa kooti galanni Waaqayyoof haa ta'u. Sinis baga fayyaa taatan baga yeroo kana keessa isiniin jecha warroonni maatii chaanaala kanaatti dabalamuu barbaaddan laayik, sheer, sabiskiraayib gochuudhaan gara maatii chaanaala kootti dabalamaa isiniin jedha. Akkasuma immoo warroonni dursa maatii koo turtanii hanga yoonaa na waliin turtanii jabaadhunaan jettanii koomentis naa keessanii guddaa galatoomaa galata guddaa na biraa qabdu isiniin jedha. Egaa namichi kaleessa ani jaalallee ayyuuti waggaa 1 fi ji'a 5 guutuu ayyuun natti taphatte jedhee hanga ijjisaa diddiimatutti miidiyaa irratti olii gadi deddeemaa ture suni arrakaa wanta haaraa fidee dhufe isiniin jedha hordoftoota koo baay'ee nama ajaa'iba jechuudha. Innis maal jedhe seetanii ayyuu baay'een jaaladha. Ayyuun jaalallee kootii wanta baay'ee waliin dabarsine jedhee kaleessa dubbatee jira. Iccitiilee garaagaraatirree nan baasa jedhee zarraaf jechaa ture kaleessa. Arrammoo ayyuun haati manaa kiyyaa jaalalleen tiyya duraanii miidhamaa jirti uleedhaan dabadabamaa jirti sagalee yaa taanuufi namichi fayyaa qabaa sila ani kanan jedhu namichi fayyaa qabaan jedhe namichi dachoo jedhamu kuni dacheetti isaa uffisaniin jedhu fayyaa qabaa sila kaleessa haadha manaa kiyya jedhee miidiyaa hunda baxabaxaa ture deebi'ee immoo viidiyicha sanii balleessee jira jechuudha. Eega dhuguma ayyuun haadha manaa isaa taate viidiyoo san maaliif balleessa? Viidiyoo san maaliif balleessa? Osoo dhugaa qabaatee viidiyoo akkasitti haasaa ture sanii maaliif balleessa? Har'a immoo Saayidoonii ayyuu dabadabaa jira. Ayyuun tiyya miidhamaa jirti sagalee yaa taanuufi maal jedhan? Ati abbaa murtiiti moo maayin? Saayidoon abbaa manaati miti? Akka barbaadetti ayyuu rukutuu danda'a, akka barbaadetti qixaaxachuu danda'a. Isheen iyyuu jetteerti. Abbaan manaa yoo haadha manaa rukutee haati manaa wanta balleessite irraa sirrachuu dandeessi. Ani immoo Saayidoon na rukutuu kootti baay'een gammada. Maaliif jennaanii inni balleessadhaaf nan rukutu akka ani wanta balleesse sanirraa deebi'uuf malee na jibbeeti miti anaa rukutu jettee yeroo tokko dubbatteerti. Ati immoo maal sila taate firee ayyuudhaaf sagalee yaa taanu ayyuun tiyya miidhamaa jirti. Nama hundatan mana ayyuu jaalata urufarraa garuu immoo Saayidoon mana keessatti ishee dhaanaa jira. Abbee akka nama baratee ta'e yeroo ati suura kaleessa poosti gootu kan nuti argine digirii bira darbitee maastariidhaan eebbifamtee jirta siigalee. Kanaaf jennaani itti fayyadame sammuu keetti itti fayyadame ayyuu irraa gadi bu'i olola sobaa ayyuu irratti hin oofin yaadachoo ayyuu irratti olola sobaa hin oofin yuutuuba kee guddifachuu yoo barbaadde wanta biraa irratti hojjechuu dandeessa wanta ayyuu cabsu yookiin immoo wanta ayyuu miidhu irratti osoo hin taane wanta isheedhaan wal madaalu wanta garaagaraa baay'eetu jira. Kanaaf jennaani adabadhuu taa'e jireenya Saayidootii fi ayyuu keessaa ba'i. Atis yoo dhuguma ayyuun dursa wal jaalattanii jiraattanii
ayyuun amma jireenya mataa ishii eegaltee jirti waan ta'eef atis immoo jireenya mataa keetii eegaluu hin ooltu. Kanaaf jennaani yoo dandeesse haadha manaa kee kan ammaa waliin kootu subscribe si goonaa like si goonaa si jajjabeessinaa maafi mushkila malee ayyuudhaaf sagalee taa'aadha. Sayidoon ayyuun rukutaa jira. Sayidoon mana keessatti hacuuccaa cimaatu irra geessisaa jira ayyuu irratti jettee dhimmi ati ayyuudhaaf sagalee ta'a jettee olola olii gadi ooftu hin jiru jechuudha. Ati ayyuurraa homaa hin qabdu sii galee ayyuurraa homaa hin qabdu sagalee ta'uu fi kan danda'u sayidoo fi ayyuu qofa isaantu wal beeka sii galee jireenya isaanii keessatti isaan lamaantu wal beeka malee wanni dachoo ayyuu sila rukutamteef nama biraa ilaallatu hin qabu sii galee. Haati manaa yoo balleessite ta'e abbaan manaa yaa qixaatta. Tokkoon wantuma jiru aadaadhuma Oromoo keessa jiru. Wanti immoo akka ammalaajitti ati gidduu deemtee olola olii gadi akka dubartii ooftuu fi wanti tokkoyyuu hin jiru siin jedha sii galee. Kanaaf jennaani akka dhiiraa ta'e dachoo akka dhiiraa ta'e. Ayyuun jaalallee kiyya jettee kaleessa nu baxabbaxaa turte har'a immoo lammaffaa nu baxabbaxuu fi ayyuun miidhamaa jirti sagalee yaa taanuufi wayyo gud sagalee yaa taanuufi maal jechuudha maal jechuudha akka nama barateetti yaadi akka nama barateetti yaaditii fuula duratti tarkaanfadhu waa'ee ayyuu kan cabsu waa'ee olola garaagaraa ayyuu irratti kan ooftu kana osoo dhaabdee bareeda. Ayyuun immoo hin beekta amala ayyuu guyyaa tokko kaballaadha si dhooftee akka yaasuu irraa ilkaan harcaaste sanii akka dhuftee ilkaan sirraa hin harcaasne sii galee. Kanaaf jennaanii waa'ee ayyuu osoo dhiistee sii wayyo buleessoo ayyuun nama xiqqaas se'in. Viidiyoo kanayyuu arginaas hin dhiistu ishiin. Kanaaf jennaan ayyuu akka nama salphaatti qabatteetoo waa'ee ayyuu irratti nutiyyuu amma kanaasoof nu dhokanneet jechuudha. Dhokannee adaraashaa keenya dhoksineet waa'ee ayyuu gaafa haasofna malee sodaa cimaa keessa galleet jechuudha. Sodaa cimaa keessa galleetii waa'ee ayyuu haasaa jirra. Maaliif jennaan ayyuun baay'ee nama cimtuu nama jabduu wanna gootu beektu. Yoo namatti kaate immoo kan kaballaan nama gombistuudha. Kanaaf jennaan hordoftootaaf jaallatamtoota maatii chaanaala kootii dachoon kaaf olola akkasii olii gadi oofaa jira siniin jedha. Turtii hanga yoonaa waliin taasistaniif guddaa galatooma. Galata guddaa na biraa qabdu. Baay baay.